ነው ሐስዱን ከእኛም ቢያስወግድ አላ ኸይር ልኸልቅ ሙሐመድ ልሃዲ። ያ ኢኽወተል ኢማን፣ ያ አዩሃል አህባብ፣ የነቢዩን ትእዛዝ እንድንለ መርሃባ፣ ለዳዕዋችን ኽድማ ለአላህ ቃል እንግባ። የሁነት ወንድሞች ንህነቶ ለረቢ ጀባ፣ ጀሚዕ አልሙስሊሚን ሸርቀን ወመግሪባ፣ አጥብቀን ከያዝነው የገመድ መሐባ፣ ዲኑ የዋሕዳ ነው እንዳንበል ዘንበል፣ የሸሃደተይን ሀባል ይበቃል፣ ያግባባል፣ ሐቅን ይገነባል፣ ያሰፍነዋል ዐድልን አላ ሐቢቢካ ሙሐመድ ልሃዲ። የሙእሚኖች ታሪክ ከዑለሞች ሰማን፣ ቢላሉል ሐበሻ እንደ ፋርሶ ሰልማን፣ እናምዛን ከቁረይሽ፣ ሱሄብን ከሮማ፣ ጠንካራ ዋህዳቸው ዲን ገህል ገልማን፣ ከህይወታቸው በላይ ሲያስቡ ለኡማ። አላህ ለእኛ ምስጠን ከመሐባው ኒዕማ፣ አንድነቱ ሲኖር ይገኛል ከራማ። አግራልን ያ ረሕማን የአንድነትን መንገድ ዓላ ኸይር ልኸልቅ ሙሐመድ ልሃዲ። እኛ ትናንትናን ምናስታውሰው፣ ጥሩ ታሪኮችን የምናሞግሰው፣ ደግ ተግባራት የምናወድሰው፣ የልዩነት ግርደው እንድናፈርሰው፣ የአንድነትን ኒዕማ እንደተገለጸው። بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوب الحمد لله ثم الحمد لله. درسيتين إن شاء الله تفسير القرآن الكريم jalqabnaa jechuun insha Allah. Duuba akkuma darsii dabarsine keessatti irraa waan Rabbi nuu laaffise irraa dubbanne, suuraa Faatihaa irraa qaraanee osoo gad hin geessine dhaamne jechuu. Insha Allah hadha fedhinnaa Rabbiitiin bakka itti dhaafne irraa kaafnee haga nu Rabbiin nuu laaffis dandeennu gaggeessina, yoo dadhabne itti deebinaa jechuu. Insha Allah san Rabbitu harkaa qabu. Bakki itti dhaamne aayaa shanaffaa suuraa Faatihaa irratti dhaamne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إياك نعبد وإياك نستعين. رب سبحانه وتعالى سورتنا، حديث أبي هريرة، رواية مسلم، يقول الله سبحانه وتعالى في حديث القدس: قسمت صلاتي بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي، وللعبد ما سأل. حديث كان الرسول العالم عليه الصلاة والسلام، حديثني حديث القدسي، qoodee jira Rabbiin سبحانه وتعالى salaata kan jidduu kiyyaaf jidduu gabricha kiyyaa ka salaata keessa suuraa tana qara'ee ittiin na guddisu, ittiin na faarsu, akkasuma gama dhuma suuraa tanaatitti ittiin na kadhatuuf, anaaf isaaf gargar qoodee Rabbiin سبحانه وتعالى suuraa tana. بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي، gamni duraa ana faarsiteedha suuraan tun Rabbiin سبحانه وتعالى، ونصفها لعبدي، gamni jalaa kun ammoo, qoodni jalaa kun، لعبدي، gabricha kiyyatu keessatti na kadhataa jedhe. ولعبدي ما سأل، gabrichi kiyya waan kadhate narraa qaba, hin kennaafe Rabbiin سبحانه وتعالى. إذا قال العبد، yoo gabrichi jedheera Rabbiin، الحمد لله رب العالمين، yoo inni lafzii tana qare، الحمد faaruun cufti لله تعالى haati، رب العالمين inni nu rabbii caalamaa, yoo akkana gabrichi jedhe، قال الله، الله anni jedha obboleeyyan، حمدني عبدي. Gabrichi kiyya faaruu naan maltuun na faarse. Faaruu Allaha maltuun na faarse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan. وإذا قال العبد yoo gabrichi jedhe الرحمن الرحيم lafzii tana yoo qara'e قال الله Allahaan ni jedhe أثنى علي عبدي gabrichi kiyya faaruu narra dhangalaase faaruu heddummeessee na faarse jedha Rabbiin obboleeyyan. وإذا قال العبد yoo gabrichi jedhe مالك يوم الدين lafzii tana yoo gabrichi jedhe salaata keessatti قال الله سبحانه Rabbiin ni jedha مجدني عبدي na guddise gabrichi kiyya na guddise mootummaa guyyaa qiyaamaa na callaaf kopxeesse nama biraatiif hin kennine kanaaf na guddise na guddise jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Anaafati qara'uma jir ammoo Rabbiin jecha akkanaa kanaan anaaf si simachu jira salaata keessatti na guddifte gabricha kiyya na guddiftee siin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإذا قال إياك نعبد yoo gabrichi jedhe إياك suma callaa yaa Rabb نعبد gabbarraa waan biraa hin gabbaru sima qofa yaa Allah sima callaa gabbar yoo gabrichi jedhe وإياك sima callaa yaa Allah نستعين qarqaarsifan ka qarqaarsa irraa barbaannu sima callaa yoo gabrichi jedhe salaata isaa keessatti قال الله Allahan ni jedhe هذا بيني aayaan tun aayaan tun tashanaffaa tun إياك نعبد وإياك نستعين darsiin teennallee hadha sirraa jalqabdi hagasiititti qaraanee dhaabne darsii dabarsine keessatti duuba Rabbiin aayaa tanaa waan jedhe هذا بيني وبين عبدي aayaan tun jidduu tiyyaa fi jidduu gabricha kiyyaati jedhe ولعبدي ما سأل gabrichi kiyya waan kadhate narraa argate. Maaliif obboleeyyan? إياك suma callaa suma callaa yaa Rabb نعبد gabbar suma qofa gabbarra yaa Rabb. Rabbi faarsuu jirta gubbaa irraa qabnee haga asiititti waan Rabbiin dubbattu ka Rabbiin qooda kiyya jedhe haga asiiti. وإياك irraa qabdee haga suuraan tun gadi dhumtutti amma kadhaa gabrichaati. Kadhaa anaafati Rabbii keenna salaata keessatti yoo suuraa tana qara'an ittiin kadhachu jiru. Rabbiin waan isin na kadhattan waan gabrichi kiyya na kadhate kenneefii jira. Akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba إياك jechuun suma callaa jechu. Si'uma callaa yaa Rabbi. نعبد gabbar. Ka biraa hin gabbar. Si'uma callaa yaa Allah. Si'uma callaa gabbar. وإياك si'uma callaa yaa Allah. نستعين qarqaarsifan. Ka biraa qarqaaraan keenna hin jiru. Si'uma callaa qarqaarsifanna yaa Allah. Duuba aayaan tun waa lama gurguddoo of keessaa qabdi. Tokko shirkii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haga inni callaan gabbaramu. Gamni kun haga ka itti irkatan ka qarqaarsa barbaadan Rabbi callaa. Quraana keessa aayaan akkanaa hedduu jira. San keessa suuratul Huud فاعبدوه وتوكل على الله وما ربك بغافل عما تعملون فاعبدوه isuma callaa gabbara isuma callaa gabbar وتوكل عليه isuma irratti irkadhu ka biraa qarqaarsi hin barbaadin ومن يتوكل على الله فهو حسبه gaha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama isatti irkateef. Kanaaf akkuma san aayaan biraallee ta ma'anaa akka aayaa tanaa qabdu قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا سورة الملك قل jedh هو inni الرحمن inni Rabbii maqaan isaa Rahmaan ta'e Rabbii maqaan isaa Rahmaan ta'e inni آمنا به itti aman إياك نعبد jechu وعليه isumarratti illee توكلنا irkan. Kanaaf aayaan tana fakkaattu quraana keessatti akkanaati jiraa jechu ta Rabbiin shirkiirraa qulqulleessitee ammallee qarqaarsaa fi tawakkulaata Rabbi callaa irratti akka ati irkattu garsiiftu jechu insha Allah. Duuba gama Hiikkaa keenna tafsiiraa aayaatii yoo ka deebinu taate, iyyaaka si'uma callaa yaa Rabbi, si'uma callaa yaa Rabbi na'budu gabbar, wa iyyaaka si'uma callaa yaa Rabbi nastaciinu qarqaarsifan, si'uma callaa qarqaarsifa yaa ka biraa ka qarqaarsifannu hin jiru, si'uma callaa qarqaarsifanna yaa Rabbi. Ihdina nu qajeelchi, ihdina nu qajeelchi, as-siraaxa karatti nu qajeelchi, mustaqiim karaa qajeelatti nu qajeelchi yaa Rabbi kadhaa. Kanaaf hadiisa reefuu riwaayaa Muslim ka Abi Hurayraan nu odeesse, hadiisul Quds, bakka lama qoodeedha Rabbiin. Walil abdii maa sa'al, gabricha kiyyaaf waan inni na kadhate jira kadha. Ihdina nu qajeelchi, as-siraata karatti nu qajeelchi, mustaqiim karaa qajeelatti nu qajeelchi yaa Rabbi. Kanaaf kadha. Karaan qajeelaan kun kam? Ati Islaama, salaata keessa jirta. Karaan qajeelaan ati itti na qajeelchi jettee Rabbii kan kee kadhattu kun ka biraati? Laa, karaa biraati miti. Islaamummaa keessatti yookiin shakkiin jiraatee yookiin ati karaa qajeelaa irra hin jirtuu hin garsiiftu obboleeyyan. Nuti ilmi namaa kun, keessattuu nuti ummanni Islaamaa, hin amanna hadiisa Rasuulaatti alayhi salaatu wassalaam. Hadiisni Rasuulaa qalbiin ilma namaa tun quba rahmaan ka isaan maltu gubbaa jirti Rasuulli alamaa. Yuqallibu kayfa yashaa. Akka fedhetti Rabbiin qalbii tana olii gaggagaragalcha. Rasuula kadhate, yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinik. Yaa Rabbii qalbii olii gaggagaragalchu. Akka fedhe godhu ganna dhaabi, qalbii tiyya gadhaabi. Alaa xaa'atika, xaa'aa tante irratti, diinii kan kee irratti Rasuula kadhate salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Anaafate akkam? Ka Rasuulli waa hin qarqaarsifamu. Ka Rasuulli ashrafu naas, irra caalaa namaa, sayyidul anbiyaa, mootii nabiyyoota cufaa, caalaa nabiyyoonni cufaa ka kadhatu anaafate akkam? Kanaaf kadhannaan tun kadhannaa sabaa taati. Kadhannaa irra ganna dhaabiiti. Kadhannaa qalbii tiyya irraa nan jijjiiriniiti. Malee kadhannaa karaa anirra jiru kun qajeelaa miti. Yookii karaa anirra jiru kun shakki keessa jira. Karaa qajeelaa biraan na qajeelchi jechuu miti. Irra ganna dhaabi jechu. Tawfiiqa naa kenni karaa kanarra jechu. Kanaaf kadhannaa akkasiiti malee akka ummanni kuffaaraa warri diin Islaamaa hin qabne aayaa tana fuudhanii kadhaan isin asi kadhattan tam. Diinii keessa irraayyuu isin shakkii qabdan. Diiniin keessanuu karaa qajeelaa miti. Karaa qajeelaa biraa kunoo kadhachuu jirtan salaata keessatti akka warri jedhu sanii miti. Sun warri jallinna waan itti yaadaniif akkasi hiikan. Anaafati ammoo jallinni waan itti yaadamneef akka ulamaan fassaranitti, akka warri salafaa fassaretti aayaan fassaramti jechuu insha Allah. Ihdina jechuun nu qajeelchi. Sabbitinaa jechuun irra gannu dhaabi jechuudha. Siraaxa karaa mustaqiim, karaa qajeelaa kanarra gannu dhaabi. Karaan sun karaa Islaamummaati. Karaan sun karaa Rasuulaati. Karaan sun karaa Qur'aanaati. Irra gannu dhaabi Islaamummaa tanarra. Gaaf Islaamummaa fassarte Qur'aanni as seena. Rasuulli alamaa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi as seena. Kanaaf irra gannu dhaabi jechu hiikkaanisi. Sabbitnaa jechu irra gannu dhaabi. Ihdina nu qajeelchi. Irra gannu dhaabi. As-siraata karaa mustaqiim qajeelaa irra yaa Rabbi irra gannu dhaabi. Karaa kana irra yaa Rabbi gannu dhaabi kadhaa. Kadhaa anaafati kadhachu jiru. Kareefu hadiisa Muslimii ka Bukaarii ka Abi Hureyraa nu odeesseen dubban, wali abdii maa sa'al, gabricha kiyyaaf waan inni na kadhate jira. Rabbiin isin qajeelchaa nuu kennee jira jechuudha. Atummaan jabaadhu. Kadhaa Salaatatti jabaadhu. Gaafa salaata dhiifte kadhaan tun sirraa hafti. Qajeelli ati Rabbii keetiin na qajeelchi jettee kadhattu sirraa hafa. Maaliif jennaan salaata keessa Faatiyaa tana waan qaraatuuf jechuudha. Kanaaf kadhannaa ajaa'ibaa irra jirta. Salaatatti jabaadhu. Kanaaf Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam salaanni hin jiru jedhe liman lam yaqra'a bi ummil kitaab dabarsinee jirra fadaa'ila suuraa tanaa keessatti. Salaanni hin jiru nama suuraa Faatiyaa hin qara'iniif. Fahiya khidaajun fahiya khidaajun hir'u salaanni sun hir'u salaanni sun hir'u. Aayaa biraa keessatti aayaan akka tanaa jirti ni jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti suuratu nisaa yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminuu billaahi laal ihdina siraata almustaqiim yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan islaamatti ba'an eegas illee maal jedhe aaminuu billaahi Rabbitti amanaa akka gajjabeesse laal sabbitnaa jechu Rabbi yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan silaa waan biraan nu ajajuu male Rabbiin waan nuun jedhe ittuma gaddeebi'ee kama yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhee yaame yaa warra amantan jedhee eega yaame ammallee ittuma gaddeebi'ee aaminuu billaahi wa rasuulihi Allahatti amanaa ergamaa isaatitti amanaa walkitaabi alladhii nazzal kitaaba buufametti amanaa calaa rasuulihi ergamaa Rabbi irratti kitaaba buufametti amanaa. Duba obboleeyyan aayaa aayaa sanii wal fakkaattu jechu. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Laal aayaa aayaa tanniin fakkaattu jechu walumaa galatti walumaa galatti akkasuma aayaa ala Imraan ala Imraan keessatti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. كذا اهدنا كذا تنلي كذا ربنا ربي كينا لا تزغ جلسين قلوبنا قلبي تينا جلسين بعد إذ هديتنا جنو دابي ثبتنا إر جنو دابي نجلسي يا رب. Kanaaf kadhannaa akkasiiti aayaan qur'aanaa wal fassaraa jechuun walumaa galatti insha Allah. Ihdina nu qajeelchi siraat karatti nu qajeelchi gannu dhaab mustaqiim karaa qajeelaa irratti yaa Rabbi gannu dhaab. Siraata karaan sun alladhiina warra an'amta qananiifte alayhim isaan irratti karaa warra ati irratti qananiitee irratti nu qajeelchi jechuudha. Siraata karaa alladhiina warra an'amta qananiifte ati qananiitee itti oolte alayhim isaan irratti karaa warraa nu qajeelchi. Warri kun eenyufaa obboleeyyan? Warri kun eenyufaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Nisaa keessatti waan nuun jedhu ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل الله ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما. رب سبحانه وتعالى ور ربي نتكنني ربنا سنهم kadhaan teennallee akka warra kanaa ta'u yaa Rabbi karaa warra qananii tantee itti ooltee itti nu qajeelchi. Warri sun eenyufaa? Waman yuxici Allah namni Allahaan tole jedhe yoosillee taate warrasuula ergamaa Allahaallee namni tole jedhe fa'ulaa'ika ormi sun ormi Rabbiin tole jette ergamaa isaatiin tole jette مع الذين ولين تأن الذين ور أنعم الله عليهم ور ربي اتقنني ولين تأن ورسون إين Warri Rabbiin itti qanane sunniin eenyu? Minan nabiyyiina, nabiyyoota waliin, wassiddiiqiina, warra dhugaa dubbatu, warra siddiiqtota waliin, washuhadaa, shahiidota waliin ta'an, warra karaa Rabbii keessa du'e, wassaalihiina, warra gaggaarii waliin ta'an, warra kana jechuudha. Karaa warra kanaa nu qajeelchii jennee salaata keessatti, jettee salaata keessatti guyyatti yeroo 17 Rabbii kan kee kadhachuu jirtaa jechuudha. Yaa Rabbi, nabiyyoota waliin na godhi guyyaa qiyaamaa. Warra siddiiqtota jedhamu walii yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa na godhi. Shahiidee walii yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa na godhi. Saaliha, warra gaggaarii jedhamu si biratti. Kan Rabbi faarsee beek, kan namni faarsee miti. Kan namni faarsee fatanaa namaa dabree Rabbiin kuffisu hedduu jira obboleeyyan. Kunniin warra Rabbi faarse, rejectiin ammaan booda hin jiru warra kanaaf. Maaliif jennaan olii dhufte ta isaanii. Warra kana waliin na godhi jettee Rabbii kan kee kadhachuu jirta. Rabbiin illee hadiisa qudsi reefu dabarsine keessatti isinii kenne, walil abdii maa sa'ala. Gabrichi kiyya waan kadhate argate, waan inni na kadhate kenneefi. Kanaaf jabaadhu jechuudha. Siraaxa, karaa, alladhiina, warra, an'amta, qananiifte, yaa Allah, alayhim, isaan irratti warra qananii tantee oolte, karaa warra saniititti yaa Rabbi nu qajeelchi. Karaa warra saniititti yaa Rabbi nu qajeelchi. Karaa warri sunii, warri sun eenyu fa'a dubban. Kadhaan tantee salaata keessatti karaa warraati. Gabaabsitee kadhatte laal. Karaa warraan na qajeelchi. Warri hamtuurraa fagaatanii irraa fagaadhu. Hamiirraa fagaatanii irraa fagaadhu. Salaata guutuu salaatanii salaati. Shari'atti hojjetanii hojjedhu. Kadhaan callaan hin taatu. Hujiidhaan hojjechuu qabda. Akka warraa ta'uu qabda. Yoo ta'ullee baatte fakkaachuu qabda. Akkasin Rabbi biraa waa fuudhanii jechuudha. Siraaxa, karatti nu qajeelchi yaa Rabbi. Alladhiina, warra, an'amta, qananiifte, alayhim, isaan irratti warra qananiifte, karaa warraa nu qajeelchi yaa Rabbi. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير malee jechu. Karaa warra kanaa nu qajeelchinii jechu. غير malee, مغضوب, warra itti dallante, karaa warraa nun qajeelchin. عليهم, isaan irratti warra dallante, karaa warraatitti yaa Rabbi nun qajeelchin. ولا الضالين, akkasuma karaa warra jallateellee yaa Rabbi nun qajeelchin. Warra ati irra dallanteefi warra jallate, karaa warraa yaa Rabbi nun qajeelchin. Eenyu warri jallate? Eenyu warri Rabbiin itti aaree itti dallan? المغضوب هم اليهود. Warri Rabbiin itti dallane yahuda, ummata Tawraat itti bu'ee eegasiillee shari'aa Tawraatiin bulan. Maaliif? أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المغضوب عليهم. رسول ربي gaafadhee jedhe. Warri Rabbiin itti dallane kun eenyu jedhee gaafadhee jedhe أبا ذر جندب بن جنادة. قال رسول ربي: اليهود. بل warri ummata yahudaati, warra kitaabni Tawraat itti bu'ee Tawraatiin bulan, eegasiillee warra isaan boodaan dhufee shari'aa Tawraatii saniin jiraatanii yahuda jedhaniin. Eegasiillee قلت, ergamaan jedhee jedhe: الضالين, warri jallate hoo kam? قال: النصارى. Warri warra nasaaraati, warra kitaabni Injiil ka Nabiyyallaahi Ciisatti bu'e صلوات ربي وسلامه عليه, warra sanii jedhee jedhe. Duba obboleeyyan, dubbiin akkasum. Maaf, maaliif Rabbiin itti dallane warra kaanitti? Warri kunoo maal ta'anii jallatan? Duba warri Rabbiin itti dallane, ummanni yahudaatun ilmii baratan, Tawraatii kana hin beekan, ilmii qaban, itti dalaguu didan. Baratanii achi kaayan. Waan shari'aan jettu dhiisanii waan biraa hojjetan. Warri sheekotaallee, warri waa beekullee. Kanaaf Rabbiin itti dallan. Itti aare. Ilmii barattanii, kitaaba barattanii ufii ittiin dalanne, namarraan dhoowwine jedhee Rabbiin itti dallan. Kanaaf zabana keennallee shari'aa teennattillee yoo baratte hin barsiifne, yoo baratte ittiin dalan, yoo baratte shari'aan waan qabdu namatti hin himin, achuma seentaa jechuudha. Warruma Rabbiin itti dallane san keessa seentaa jechuudha. Kanaaf ilmii osoo qaban, ilmii baratanii, kitaaba osoo beekan itti dalaguu didan. Kanaaf Rabbiin isaanitti dallanee isaanitti aare. Waladdaaliin, warri jallate hoo? Warri jallate, obboleeyyan, ilmii malee shari'atti hojjetan. Waan hin beenneen hukmii godhan. Kanaaf jallinni dhufe, karaa irraa maquun dhufe, karaa irraa goruun dhufe. Zabana keennallee ilmiin maletti, beekumsaan maletti, fatwaan, murtiin, waan si gaafatan ani hin beekuun ceera ta'ee, qaanyii ta'ee, ka Rabbiin hin ceerre, ka Rabbiin saalfan, nama si gaafatee lakki ani hin beeku, deemi nama biraa gaafadhu ka jettu dhiiftee waan feete murteessitu shari'aa irratti hattaa osoo argattellee hin dhabda. Maaliif jennaan caalimaa miti ati. Mujtahida dhaqqabne sadarkaa fatwaa muja yaani aqlii tantee fayyadamtee hukmii gootu dhaqqabne. Ni jira aqliin hojjechuun, ni jira bakki atiin ijtihaada gootee murteessu sadarkaa fedhan. Malee abbammaan fedhe ijtihaada godhee argateef sawaaba ittiin qabu. Dabarsinee jira jalqaba kitaabaa irratti yeroo tafsiira kana jalqabu. Kanaaf yoo ati akkasii shari'aan malee hukmii ka gootu taate, atillee asuma seentaa jechuudha. Zabana keenna kanallee abbaan fedhe achuma seenaa jechuudha. Warruma jallate kana keessa seenaa jechuudha walumaa galatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siraaxa karatti nu qajeelchi, ihdinaa wal hidhaa qabdi. Ihdina, nu qajeelchi, as-siraaxa, karatti nu qajeelchi, mustaqiimi, karaa qajeelatti nu qajeelchi, irra gannu dhaabi. Siraaxa, karaan sun, alladhiina, warra, an'amta, qananiifte, alayhim, isaan irratti, karaa warra qananiiftee san nu qajeelchi. Ghayri al-maghduubi, karaa warra irratti dallantee nun qajeelchi yaa Rabbi. Hum al-yahuud, warri sun yahuuda. Wala daalliina, karaa warra jallateellee yaa Rabbi nun qajeelchin. Karaa warra jallateellee yaa Rabbi nun qajeelchin kadha. Rabbiin sii kenna jedhee jira. Waan na kadhatte sii kennee jedhaa jira. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam suuraan Faatihaa haguma siiti. Eegasi obboleeyyan, waan Rasuula irraa samate jira. Hadiis Abi Hureyraa anna Rasuula Allaahi sallallahu alayhi wasallam, imaamni keessan Abi Muusa al-Ashari akkasuma hadiisa odeesse, إذا قال يعني الإمام ولا الضالين فقولوا آمين. Yoo imaamni ولا الضالين jedhe, فقولوا jedha, warri duubaan dhaabbattan ma'amuumni aamiin jedha. Ajaja Rasuulaa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi aamiin jedhanii jechu. Salaata jaharii keessatti akka maghriibaa, ishaayii, salaata subii jaharii godhanii, yoo imaamni, namni nama salaachisu jiru, waladdaaliin jedhe, aamiin jedhaa. Ajaja Rasuulaati. Aamiin jetta, aamiin jetta, amiinii miti. Maddaa qabdi, aliifni dheerata, miimin dheeratti, aamiin malee amiinii miti, amminiillee miti. Hiikkaa biraa ta'a gaafsan, in jijjiirama, akka biraatti ta'a. Waan itti fedhame si hin qunnamu. Aamiin kan Rasuularraa dhufe, lafziin ka qoramee barreeffamee nu dhaqqabe in dheerata. Kanaaf akkas jedhan. Hadiisa biraati Rasuulli idaa ammana al-imaamu fa'amminu. Yoo imaamni aamiin jedhe aamiin jedha. Fa'innahu man waafaqa namtichi walii galte. Ta'amiinuhu ta'amiinu al-malaa'ika aamiiniin isaatiif ati asii jettu salaata keessatti malaayikaan illee aamiin jette obboleeyyan. Akka nu salaatu jirru quba qabdi. Samii keessaa aamiin jetti fi samaa'i samii keessa. Subhaanallah. Anaafati asitti masgiiduma laaftuu takka. Sharaarraa haa taatu, biyyeerraa haa taatu, mukarraa haa taatu, dhakaa irraa haa ta'u, keessa walitti qabamnee salaannee jecha kana jenna aamiin jenna. Malaayikaan fi samaa'i beek. Samii keessatti obboleeyyan mee sadarkaa namni salaatu qabu laal. Sadarkaa islaamni qabu laal. Sadarkaa jamaan qabu laal. Sadarkaa masgiinni qabu laal. Maal jetti? Aamiin jetti malaayikaan samii keessaa. Duuba rasuulli waan jedhe man waafaq yoo walii galte aamiini isin asii jettaniif aamiiniin malaayikaan samii keessaa jettu yoo walii gale yeroo tokko yoo jedhan rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam gufira lahu maa taqaddama min dhanbi cubbuuwwan isin balleessitan cufti rabbi isinirraa haqaa jedhe. Rabbiin isinirraa haqaa jedhe. Sadarkaa guddaa obboleeyyan. Kanaaf jamaa deemi wanni jedhaniif kanaaf. Waa hedduu keessa jira jama'aa dhaqanii masgiidatti salaatu. Shari'aan teenna waan itti nu ajajju keessa tokkummaa. Tokkummaa bakka cufa yoo deemte salaata keessa tokkummaa. Zakaa keessa yoo deemte tokkummaa. Hiyyeessaaf dureessa walii hiiti. Dureessa irraa fuudhaa hiyyeessaa kennaa tokkummaa. Relationship ilaala akka itti namni walitti dhufee waliin jiraatu. Haga hiyyeessi illee achi finxaaree hiyyummaa ofiitiin badee bakka hin taane hin jiraan. Dureessi illee an dureessa dhee haga inni illee akka fedhe hin taane. A'aa akkasii miti atillee quba qabaa atillee deemi irraa waa fudhu tokkummaa. Sooma keessa laal tokkummaa. Wal nyaachisa hajjii laal bakka cufatti yoo laalte hikmaa ajaa'ibaa kana keessa jira ka islaama kana walif fidu shari'aa islaamaa tana keessatti bakka cufa yoo laalte. Salaataan rabbi walin nu fidee ummata biyya tokko jiru. Soomaa walin nu fidee zakaa walin nu fidee kun isiniyyuu hanqataa deemaa hajjii dhaqaa jedhe. Islaamni aalamarraa adii gurraachaan ka afaan waliin beekne hojiin takkatti. Guyyaan tokko wanni hojjeta. Tokkummaa. Kanaaf masgiida yoo deemte ati aamiin jetti jama'aa san keessatti malaayikaa samiitiif aamiiniin teetiif ta malaayikaa samii yoo walii galte cubbuun tantee sirraa haqamtee rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam hadiisni sahiha. Duba obboleeyyan aamiin jechuun maal jechu? Hiikkaan isii. Allaahumma stajib lanaa jechu. Yaa Rabbi kadhaa teenna nuu qeebalii. Kadhaa suuraa tana keessa si kadhanne gama duraa akkuma dubbanne Rabbii keenna faarsaa gad dhufne eegasii kadhaa teenna dabarre yaa Rabbi waan kana nurraa qeebalii jechu. Aamiin jechuun. Kanaaf aamiiniin bakkuma kamuttu du'aayii keessatti afaan keetiin kadhatte salaata keessatti taraawiyaa fi witrii cufa keessatti taajuda keessatti kadhatte aamiin jechuun nurraa qeebale jechuudha. Yaa Rabbi kadhaa teenna tana nurraa qeebalii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan inshaa Allah darsiin teenna hadhaaf yoo Rabbiin nu fedhe asumaa jechuudha. Hadiisa alamaa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam Yahudaan tun isin hassaddi nuun jedhe. Ummanni Yahudaatu. Haasida qabna guddaa ummata Yahudaa ta jedhamtun. Maa yahsadukum yahuudu alaa shay'in wallaahi waa isin hin hassaddu jedhe ummanni Yahudaatun. Akkaan ka jarri isin hassaddu salaamaa fi assalaamu alaykum isin waliin jettan kanaa fi aamiinii isin aamiin jettan kana irratti akkaan isin hassaddee rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf insha Allah aamiin jechuun yaa Rabbi kadhannaa keenna kana nurraa qeebali nuu kenni jechuun insha Allah darsii teenna hadhaaf asumatti dhaamna yoo Rabbi fedhe insha Allah boru suuratu naas achii walitti deebina wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.